Hai, Aisha akkam jirtu? Nageenyi koo hunduma keessaniif bakkuma isin jirtan isin haa ga'u jechaa. Akkuma kanaan dura baratame har'as mata duree tokko walitti deebi'ee jechuudha. Kunis maayini kan jedhu wajjin ilaalla. Hangasiif toora yuutuubii kiyya kanaa nama hin beekne wal isin barsiisaa jechaadha. Toora yuutuubii kan kooti barnoota kompiitaraa jedha maqaan isaa. Isa kanaa jechaadha. Barnoota kompiitaraa jedha. Toora yuutuubii kanarraa viidiyoolee bashannansiisoo adda addaa akkasumas viidiyoolee barsiisoo ta'an akkasumas immoo keessumatti viidiyoo barnoota kompiitaraatiin wal qabatan ni argattuuti. Toora yuutuubii kanaa maatii ta'an kootaa maatii ta'a. Kan maatii ta'anii ta'an immoo baay'ee galatoomaa isin jira. Har'a mootiyyuu barnoota kompiitaraa mata duree qaamolee kompiitaraa Conferences of Computer kan jedhu kutaa 6ffaa isaa qabaddee isin dhiyaateera. Na hordofaa, na wajjin turaa. Kallattiiwwan gara si darbaa jecha. Akkuma argaa jirtan mata dureen keenyaarraa barnoota kompiitaraa afaan Oromoo kutaa 6ffaa mata duree Components of Computer yookaan isa afaan Oromootiin qaamolee kompiitaraa jennu sanaa jechaadha. Qaamolee kompiitaraa isaanii gurguddoo lamatu jira. Isaanis hardiweerii fi sooftiweerii. Hardiweeriin qaama kompiitaraa arguu dandeenyu kan tuquu dandeenyudha jechaadha. Sooftiweeriin immoo kan arguu dandeenyu immoo kan tuquu dandeenyu jechuudha. Akkasumas hardiweeriinis gosoota adda addaa jira. Inni isaanis input device, processor, storage, output device jennaan jechuudha. Input device jechuun maali? Output yoo storage yoo fayyadu. Softwareis akkasumas bakka sadii qoodama jechaadha. System software, application software fi utility software jennaan jechuudha. Isaanis kan tokko tokkoon hojiin ilaalla. Input device maal fa'aa jedhu? Keyboard, mouse, scanner kanneen kan tokko tokko isaatiin hojiin ilaalla. Barnoonni kun kutaa hedduu qoodamuu danda'a. Yeroo jalqabaatiif ammoo input device wajjin ilaalaa jira. Wajjin turaa. Qaamoleen kompiitaraa meeqannee lamaa jenneerraa isaanis hardiweerii fi sooftiweeriidha jenneetti adda baasneerraa. Ammoo hardiweerii maali? Sooftiweerii maali? Jedhu wajjin ilaalaa jira. Hardiweerii jechuun the physical components of computer. Fiizikaala kompiitaraa jechuudha. Hardware is a collection of all the parts you can physically touch in the visible parts of computer. You can paartii kompiitaraa ta'ee touch gargaartan touch in the visible parts of computer kan tuqamuu danda'uu fi akkasumas ijaanis kan argamuu danda'u jechaadha jechuudha. Kabiraan mootiyyuu hardiweerii kana iddoo gurguddoo afur qoonni ilaaluu dandeenya jechuudha. Types of hardware. Input device, processor, storage akkasumas mootiyyuu output device jennee qoonni ilaallaa jechaadha. Mi'amma tokko tokkoon ilaalluu input device maal akka ta'e. Input device jechuun device kun nu agalu meeshaadha jechuudha. Meeshaa daataa yookaan informeeshinii gara kompiitara keenyaa ittiin galchannu jechuudha. In gara keeffaa ittiin galchannu jechuudha. Input device are used to insert data into the computer qabadhaa jechuudha. Divaayisootiin kunniin immoo gara kompiitara daataa nu galchan kunniin maal fa'a kan jedhuu fi tokkoffaa maawuziin jira. Lammaffaa irra kiiboordiin jira. Sadaffaa irratti iskaanariin jira. Afuraffaa irratti maayikiraafooniin jira. Shanaffaa irratti kaameraan jira. Jaffaa irratti joystickiin jira. Kaabiraas jira jechuudha. Input device kan ta'an. Meeshaan maawuzii ilaallu. Maawuziin gara lamaatti kibiriitti kompiitara antuuteeshii jennu sanaa tuute kompiitara. Is a pointing device used to move pointer. Ishiin tun device pointerii. Iskiriinii keenyarraa akka muuf goonu itti fayyadamnu jechuudha. Mouse is a hand hardware.
input hardware input device that controls cursor pointing moving selecting text selecting icon selecting file selecting folder on a computer kan hundaf nu fayyadechula mawzatintun akasmas mutiyo drag and drop gochulaf object itokko kanetikal garabnochu mawzatiyo mawzi kan alalefe type c ilallachu mawzi gosa c ilallachu tapkel karakarkan shi mechanical jennochu old version mawz kan tet shi duri shi intun akuma picture editor garsanitti a hardware input device composed of metal or rubber ball in its underside mawjintun jale shiran kubba abdechuna kubba kunyo sinannoftu karsalati letra mafti mawji old version itechalo kamura mawji mawji amati fede major optical itechuna ka karsari bivalaiti nuso chocho jale ran shift sen jechuna akon shin kuni akon motor garten bifalati daitin pointer iken ka move ta o daicha mozatin tuni kabra moti wireless mouse mozi ada male seta yechara shinis akasuma shikana computer akenya eratrisukuna sana bor askeza daga battery integration kara sensor ikanatin wireless yojet yechara ማውዚን ቱኒ ሃደም በርባዶች ነው ኖን ዲስ ዋየር ቱ ሲንድ ሲግናል ሲግናል የጉዳ ጋር ኮምፒውተር ገኛ ኖን ኒድ ዋየርለስ ዋየር ጀቻ ከብራ ሞቲ ማውዚን ካምለ ጉዶ ሻንክ ዲሽ ይቆባሉ እና ኮበር ጋር ተከለ ከፒክቸር ይርጋር ከንቲ ማውዚን ቱን ባተኒ አብዲ ራይት ክሊክ ባተን ሌፍት ክሊክ ባተን ከስሙት ጎማ ስክሮሊ አብዲ ከብራ ሞዲዮ ፕላስቲክ ኬዝ ወካል እሳ ፓልመርስት ገናንከኛ ቆ ገናንከኛ ለታው ጅራ ከብራ ሞዲዮ ዩኤስቢ ኮኔክተሪን ጅራጫ ሚልኩ ተቆናለው ሌፍት ቦተን ኢዝ ቱ ሰሌክት አንድ ኦፕን ፕሮግራም ኦር ዳታ ና ሽንቱን ሰሌክት ጎዱስ ከሰማ ፕሮግራም ተቆቀም ባሮ ደስ ማርጋርት እጆ አራት ክሊክን ኢሞ ዩዝ ቱ ዲስፕሌ ኮማንድ ኮማንድ ይወካን ኦፕሽን ኑ ፓስ ወደ አፍን ጋርጋርት እየጨራ ከመጣካ እየተፈደም ነው የራባራጂናል ስክሮል ዌል ከነኑ ኮን ሞዲዩ ዩዝ ቱ አፕ አንድ ዳውን ስክሮል ስክሮሊንግ ከሩባ ከራ ገዲ ከራ ምርጋ ከራ ቢታ ስክሮል ጉሮ ዳፍን ጋርጋራት አንድ ፕላስቲክ ኬዝ ወካን ፓልም ሬስት ኑ ኮን ሞዲዩ እዶ ፕሌሲ ገናን ከኛ ታው ጀቻ አይሰከነ ወስፕራ ጋር ተገና ከብራ ሞቲ ኮኔክተር ዩኤስቢ ኮኔክተር ከኛ ነው ኮል ዩት ኮኔክት ኮምፒውተር እጂ ኮኔክት ኮቹራል ኮኔክተሪን ኩን እኒ ብራስ ጅራ ሙዚየም ኦልድ ለሰረት ፒኤስ2 ወይ ነው ጀር ዲሼፕ ይቀርብ ጅራቹራ ሰስናል ላይ ነውራ ወሊገለት ቃምሊም ማውጂ እሳነ ስትራን ካናን ይቻላ ኮምፒውተር ኤረር ጋር ተንከነት እሳነ ካናቸው እንደ ብራሞቲዮ ኢንፑት ዲቫይስ ይከታ ከሌላል ኪቦርድ ይላጫላ ኪቦርድ ኢንስ አፕሮማጂ ኢንፑት ዲቫይስ ላጨ ሜሻ ዳታ ያውቃል ኢንፎርሜሽን ነው ኮምፒውተር ከኛ ኢቲንግል ፈኑ ይላ ከስመስ ሌተር ኢቲንግ ከምበረይስን ነምበሪ እንደ አደር ሳይምቦል ሲምቦሊ ብራለ ከንቲን በሪስኑፍ ነገር ጋሮቹ ኪቦርዲንኩ አቆማጫ አርጋርተን ፓርቲ ሄዶ ቀባጩና ፓርቲ ሳገርታ ተቆ ፈንክሽናል ከንጀነቹና ፈንክሽናል ኪ ከንጀነራ F1 up to F ኩዳላማት ከንጀሩ ካናጩና ፓርቲ ሳተቆ ከብራ ሞሲዩ ኑሜሪካል ኪ ነምበር ኪ ከንጀነጁና ስፕራስ ጅራጎኖ ኮማርካርተ ካናቲ አኩመሰ ጅራሆነቲ ጀቾላ ካብራሙት ስፔሻል ፐርፐስ ኪ ከይኑ ጅራ ስፔሻል ፐርፐስ ኪ ከይኑ ኩኒ ከኒራካ
simboli kuna gargaartaa sibrahani keessa insert delete app print screen kan kunni special purpose key nan jechuudha shan kun immoo tiyo cursor key yookaan arrow key gara bitaa gara mirgaa scroll gochuudhaaf nu gargaaru inni kun numeric keypadidha inni kun immoo tiyo akkuma gargaartan qubeedha jechuudha letter key kan jennuun isaan kun windowdha wanti hundinuu qaamoleen kompiitaraa qaamoleen kiiboordii kana asirra taa'aniiti jiru jechuudha ilaaltaniiti irraa hubachuu dandeenya jechuudha kabiraa mootiyyoo beezik kontirool kii kanneen jira kontirool pilaas zeddii tolle maal nu godha kanneen shortikatii isaa kiiboordii shortikatii yeroo biraa bal'inaan isiniif onna jedha jechuudha ispeeshaal pappas kii kanneen kun akkuma gargaartan ishee kanneen major function kee kennuun jira akkasumas letteriin jira nambariin jira jira simbooliin jira pankashiin jira qaamoleen keeboordii isaan kanneen jechuudha kabira ammootiyyuu input divaayisii keessa inni sarafaanitti argan iskaanera jechuudha iskaanerii akkuma fiicharii gargaartan kana isa kana fakkaata jechuudha scanneriin input device ta'e it reads an image to convert into digital signal wanta hard copyidhaan jiru scan gooneeti gara soft copyitti kan ittiin jijjiirannu jechuudha picture ta'uu danda'a drawing adda addaa documentii adda addaa hard copyidhaan kan jiru bifa digitaalaatiin soft copyidhaan gara kompiitara keenyaa ittiin galfachuudhaaf nu gargaara jechuudha inni iskaanariin kun kabiraan mootii maayikiraafoonii innis input divaayisiidha jechuudha it's used to insert sound or audio into computers sagalee riikardii godhee gara kompiitara keenyaa kan nu galchu jechuudha yoo argitan ta'e gaazexoonni adda addaa mormora kan kaa'atan immoo maayikiraafoonii kana jechuudha innis input gara keessaa kan nu galchu jechuudha daataa inni biraan mootii kaameraadha. Kaameraan visual image yookaan image socho'a viidiyoo jennuun fiilmii adda addaa itti waraabnee gara kompiitara keenyaa ittiin galfannachaadha innis input device inni biraan mootii joystick kan jennuun kun meeshaa kompiitara keenyaan wal qunnamsiisne geemii kompiitaraatiin taphachuu dandeenyu jechuudha akkasumas meeshaan kun. Xiyyaararallee jira xiyyaararallee ittiin oofanii joystickiin kana kanaaf nu fayyada jechuudha inni biroos inni input device kan ta'an meeshaaleen input device ta'an jiru jechuudha arraafa kana walaalee dhugaa yeroo isaan mootiyyuu akkuma isinitti meeturetti hin naattaanu arraafa kana walaalee dhugaa waan ta'eef yeroo isaan immoo. Viidiyoottaanuun keessatti waa'ee warroota sarii ilaallaa jechuudha waan raawwattaniif galatooma namni yaada gaaffii qabaatan koomentii keessa kaa'uu dandeettu yaada qeeqas ta'uu danda'a yaada jajjabinaas ta'uu danda'a kan dandeettu namni mootiyyuu dura yuutuubii kanaatiif haaraa taatan kootaatii maatii ta'a. Waliin guddannaa sun jira waan raawwataniif galatoomaa baay'ee yeroo biraa wal argina nagaatti.